yeroo walitti bo'an garuu baay'ee tokko nama raranii maal godhuga otuma jaallataniiti erguu jechuudha otuma jaallatanii yeroo meeqaffaa deebiti garuu baay'ee yeroo meeqaffaa deebi aarti sadaffaa natti fakkaata sadii. Biyya arabaa ammas ammas deebi'uun garuu baay'ee nama nuffisiisu keessattuu abbaa manaa godhatanii ka'anii ammas dhufanii deemuu dhufanii deemuu dhufanii deemuu nama nuffisiisu. Meeshaan yeroo meeqaffaa deemtan warri abbaa manaa qabdan jechuudha. Warri abbaa manaa hin qabne yeroo meeqaffaa deebitaniitu. Deddeebi'uurra immoo achuma cal jedhanii taa'u immoo wayyu. Hin wayyu. Dhufanii ilaaluu wayya. Irratti mari'anna maalumaafuu nagaan isiniif haa ta'u kabajamtoota hordoftootaa. Kaakuu akkam jirtu nagaa keessani. Ani baay'ee nagaa kiyya galata waaqaa ta'u nagaan keessan isiniif haa baay'atu. Egaa dursa yeroo duraa isa duraa yeroo deemtus biraa hin boossee na gaddisiistee jechuudha. Maaliif seetan jaalaladha. Osuma wal jaallatanii deemu namni jaallatee immoo hin deemu nama jaallatu dhiisee jaallatee hin deemu nama jaallatu dhiisee jechuudha. Isaa guutees itti tolees hin deemu nama jaallatuu fi biyya isaa dhiisee jechuudha. Isa ammaa kanas yeroo deemtu boossee dhugumaa baay'ee nama gaddisiisa jechuun yeroo aara galfatamuu qabumatti amas yeroo deddeebi'amu baay'ee tokko nama gaddisiisa. Namatti dhagaama keessattuu jaalallee qabaattee abbaa manaa qabaattee immoo yeroo dhiistee amas biraa deemtu baay'ee tokko sitti dhagaama. Erga deemteellee ji'a muraasaa fi baay'ee si jibbisiisa jireenyi. Ammatti bartutti jireenyi si jibbisiisa halkan guyyaa si aarsaa jechuudha. Kana baay'een keessanuu argitaniitu. Amma biyya dhuftanii yeroo jaalallee keessan faana yeroo dabarsitanii yookaas abbaa manaa keessan faana yeroo dabarsitanii isa booda immoo yeroo kaatanii deemtanii hamma itti bartan ji'a tokko ji'a lama mararra sin godha dhugaa waaqa sin gugubee sin aarsa. Namatti sin aarsa. Jireenya keessanitti sin aarsa. Sinitti hin tolu mataafaatu sin dhukkubaa. Baqqaatuma akkas jettanii itti bartu malee baay'ee rakkisaadha. Egaa jiruun biyya keenya keessaallee hin guuttu otoo sadii miti 13 deebite iyyuu sadii miti 13 too deebite hojjette iyyuu humaa waan guutu hin qabu. Ulaansaa sanumaa jireenyisaa sanumaa garuu yeroo tokko tokko immoo jechuudha abbaa manaas jaalallees godhatanii ammas biyya arabaatti deebi'uurra firii ta'anii osoo biyya arabaa cal jedhanii hojii ofii hojjetatanii waan tokko namatti hin dhagahamu jechuudha. Dhugaa hamileen keessa gadi hin bu'u. Sin gaddisiisu. Yoo waan tokko sirra geesse humaa hin gaddisu jechuudha. Garuu kun baay'ee rakkisaadha. Warra singilii ta'ee jiruusaa hojjetatuu fi warri ispeeshaalii immoo gaa'ila jaalallee illee miti. Jaalallee is nothing. Jaalallee dhiisuus dandeessa dirqama miti. Garuu abbaa manaadha jettee gaa'ila wajjiniin godhattee waan hundumaa godhattee yeroo biyya namaa hojjettu baay'ee hin dhiphattaa jechuudha. Sammuun kee maaliif abbaan manaa koo maal godhaa? Na kaada moo nan kaadu? Dubartii bira dhaqa moo hin dhaqu? Dubartii faana jiraata moo hin jiraatu? Walitti deebina moo walitti hin deebinu? Akkam ta'a jedhanii yaaddoo keessa galaa jiraatu. Warreen single ta'an garuu dhimma tokko hin qabanii haasaasanii malee jechuudha. Haasaasanii malee gadi ba'anii feesbuukii irratti waan tokko tokko haasa'anii komadii haasa'u. Yoo tiktok irratti viidiyoo of waraabanis komadii haasa'u barbaadan haasa'u malee yaaddoo isa kana ofirraa hin qabanii jechuudha. Kanaafuu shamarran keenya osoo yeroo hundumaa dhugaa waaqaa singilii ta'anii biyya arabaa hojjetatanii fixatanii erga fixataniin booda kana booda aan biyya arabaatti hin deebi'u hin barbaachisu hin gahaa gaafa jedhan osoo galanii heerumanii heerumnaan immoo qaxxedhanii taa'anii baay'ee tokko filatamaadhaan jedha. Maaliif parsantiidhaan namoonni miidhamanii warreen gaa'ila keessa galanidha. Jaalalleen illee muraasa kan inni irraa nyaatu. Muraasa irraa nyaata booda adeemsa keessa iyyuu
garin isaanii irratti naqaanii laash jalaa jedhu. Abbaa manaa garuu abbaa manaadha waan ta'eefi bakka lubbuu kee itti kennita jechuudha isaatti. Abbaa manaa kee waan ta'eef jechuudha. Gaafa miidhamtus akkanuma awwaara nyaatta jechuudha. Waan qabdu hundumaa mulcii keessaa baateetu awwaara nyaatta jechuudha. Abbaa manaa waan ta'eef dhugaa waaqa. Kanaaf dhuguma isiniin jedha gara fuulduraattu barumsa isiniif haa ta'u garuma fuulduraattu qubeellaa godhadheennee dhaqee hojii hojjedhaa. Bakka safaana sirna gaa'ilaarraa wadhee deebi'een hojjedhaa. Missirroo ta'ee keen deebi'ee hojjedhaa. Yaada akkanaa dhiisa. Jaalalleedha yoo ta'e haa taa'u akkuma jaalallee ta'e haa taa'u. Nothing. Jaalalleen humaa miti. Isin beektu. Jaalallee jechuun humaa jechuun miti. Jaalallee jechuun hiriyaadha. Hiriyaa jechuun immoo yoo milkaa'e milkaa'a milkaa'u baate immoo feelii ta'a. Feelii ta'e jechuun hin hafee hin hafeedha. Abbaa manaadha taanaan garuu siires. Siiresiidha jechuudha dhugaa waaqannaa. Ijoollee kana yeroon ilaalu abbaa manuma seera abbaa manummaa godhanii gaa'ila godhanii hin deemte yeroo darbe immoo hin simate aama kaleessa immoo hin geggeesse jechuudha. Baay'ee tokko namatti ulfaata. Isatti isin ulfaata baay'ee jireenya akka ishee qofa miti. Isattillee baay'ee ulfaata maaliif beektu? Amma tokko ji'a muraasayyuu turteetti gara ji'a sadii turteetti. Isa faana mana keessa. Amma yeroo isheen kaatee deemtu isallee baay'ee jibbisiisa jireenya ittiin tolu jechuudha. Maaliif amma kana keessatti haadha manaa isaatii mana keessatti hojiin jiraachaa turanii dubartii faana jiraachaa ture qaxxeetti yeroo manni duwwaa ta'ee deemtus isas immoo baqqaa ittiin tolu. Kanaafuu ani karaa koo isa akka kanaa hin deeggaru rakkoon yoo dhufellee rakkoonsaa baay'ee hardiidha. Fakkeenya isinii kaasaa mucattii yeroo darbee boo'aa turte tokko abbaa manaa ishii osoo yaalamu du'aan boqatee isheen immoo gara waggaa 10 biyya Arabaa hojjettee mana akkamii tokko mana bareedaa tokko ijaartee viidiyoo isaa argitanitti yeroo baay'ee irratti dudubbatamaa ture. Isheen hin beektu inni immoo asitti ijoollee lama godhateera. Booda yeroo namni kun boqatu osoo yaalamuu boqatu jarri ijoollee suni manni kan abbaa ijoollee kooti jettee itti falmite manni maqaa isaatiin waan jiruuf kan abbaa ijoollee kooti. Kanaafuu ijoollee kootiif mala manni kun jette garuu kan ijaare immoo ishee sanaa baay'ee tokko gadda ajaa'ibaa keessa turte obboleettiin kun boo'icha baay'ee keessa turteetu manni narraa fudhatamuuf naa kadhadhaa jechaa turte boo'aa turte. Boo'een gadda kana garuu deebii deebistee jechuudha waan nama ajaa'ibu manni sun gurgurameetu nu lamaanii fi addaan qoodamee jette jechuudha. Manni sun dhageessaa miti suma ishee itti cafaccafamtee ijaartee waggaa 10 hojjettee ijaartee amma gochuun hin danda'amu waan ta'eef ijoolleen sun kan isaa waan ta'eef tokko ijoolleen kan isaatiin lama manni sun maqaa isaatiin jira akkuma ijaartummaattis akkuma maalittis ta'eetu manni sun gurguramee oddoo lamatti nu qoodame jettee akka ani yaadetti garuu mana sanaa walakkaasaa ishee dhumatu kaffalee oolfate natti fakkaata. Maaliif mana sana keessa immoo jirti. Mana sana keessa hin baane ammallee mana keessa jirti. Egaa yeroo akkanaa firri nama gargaara. Eenyullee yoo rakkoo akkanaa yeroo dhufu baay'ee nama dadhabsiisa waan ta'eef namni waan qabu nama gargaaree manni sun yeroo gammatamu gurguramuuf gammatama waan ta'eef maallaqa walakkaasa sana yeroo kennituu fi ofii oolchatti jechuudha yeroo sana. Akka seeraatti waan hundumaa xumurtee olii galtee gootee waan gootee akkasumatti fakkaata jechuun ani akka yaada kooti mana deebii deebiste garuu haga amma manuma sana keessa jirti. Ani kun tilmaama kooti garuu isheen maal jettee manni sun gurgurameetu addaan nu qoodame. Kanaani addaan gallee jirra baqqaa jettee dhiistee hundumaa jechuudha mucattiin. Kanaaf ilaal gaa'illi kanaaf siireesiidha siniin jedhee bara. Gaa'ila taanaan baay'ee siireesii kan isiniin jedhe kanadha rakkoonsa. Jaalallee taanaan garuu maafii mushkil jaalallee nu waqqa.
jaalalleedhaa dhiistee dhiistee uftee milikooftee immoo hin jiraatta. Kanaafuu jaalallee sana gargaa ilaatti jijjiirtanii gara seera qabeessaatti jijjiirtanii biyya arabaa deddeebi'u jechuun riiskiidha dhugaa waaqa. Nama baay'ee irratti maajooritiin isaa riiskii waan ta'eef ani hin deeggaru isiniin jedhaga. Isin garuu waan jettan jedhaame komantiidha.